yaa harka fuuni jaallatamu kabajamoo hordoftoota hawwii Oromtiitti tube har'a moodii dhufeeransiin jedha akkam fayyaa keessanii naguma jirtu jawaatu nageenyi keessan baalaadha kan koo nagaan badhaadha waaqayyo sana gaanuuf kenne sana gaanuuf ta'ee eebbifamu jechuun jaalladha har'a moodii dhufeen jira hawwiin arras maal qabattee dhuftee jechuun keessanii noolu bulee wanti dhagaamu haaraadha waan ta'eedhaaf isaarratti immoo waan natti dhaga'ame yookaan immoo yaada koo kennachuun barbaada sababiin isaayyuu namni beekes ta'uu danda'a yookaan wallaales dubbachuu danda'a garuu yeroo kanatti Oromoon tokkuma waan ta'eedhaaf gandaan adda yeroo inni wal qoodu miidiyaa ittiin guddifachuuf ta'e haala akkaataa sanaaf hin galle garuu yeroo inni ganda wal qoodu miidiyaa irratti viidiyoo dhaggeeffadhe ilaalee baay'ee nagarrame na Oromoodhuma gandaan waliin qoodaa kan jedhu wal qooduu gonkumaa danda'u Baaleenis Shawaanis Jimmis Arsiinis tokkuma waan ta'eedhaaf akkamitti gandaan wal qoodanii akkasitti dubbatan kan jedhu natti dhaga'ame ture immoo akkamitti kana dubbatu kan hin jedhu xiqqoo isheen natti dhaga'ame ture warra akkasitti gandaan yookaan immoo bootaa iddoo isaaniitiin wal qoodanu Oromoon tokkuma gandaan adda hin qoodamu kanaafiyyuu yoo miidiyaa ofii guddifachuudha jedhan iyyuu waan biraatiin guddifatan malee afuma keenya walitti deebinee wal cunqursaa miidiyaan ofii guddifachuun faayidaa ittiin qabu. Wal diiguun faayidaa ittiin qabu, wal cunqursuun faayidaa ittiin qabu. Kanaafiyyuu warri gandaan adda Oromoo taataniitu jirtanuu adda wal qoodaa jirtanuu stooppiin isiniin jedhaa dhaabaa Oromoon Oromoodhuma gandaan adda waliin qoodu waan ta'eedhaaf warri miidiyaa guddifachuudhaaf waan akkasii hojjetaa jirtanuu irraa deebi'aa jechuun jaalladha. Beektanis ta'uu danda'a garuu wallaaltanis ta'uu danda'a. Oromoon tokkichuma waan ta'eedhaaf kan adda baasu hin jiruun isiniin jedha. Yoo raftanii raattan immoo dammaqaan isiniin jedha. Nama raftuus hin fedhu. Garuu immoo viidiyoo kana yeroon argu qarna jedhennaan kana dubbachuutti hin jira. Irraa deebi'aa wallaaltanis ta'uu danda'a yookaan immoo fooloo argachuu ta'uu danda'a. Garuu immoo kun isin hin baasu yookaan immoo isin hin hawwaxxoon isin jedha. Irraa deebi'aa Oromoo walirraa dhorka malee Oromoo keenya ofumaa isaatti wal cunqursuu firiis dhiisaa isin jedha. Dhaamsi koo kanumadha isin jaalladha isin kabaja. Like, share, subscribe gochuudhaan ana obboleettii keessan hawwii jajjabeessaan isin jedha nageettii.